Rakkoon nageenyaa naannoo Oromiyaa keessatti waggoota 4 lakkoofsaa jiru lubbuu lammiilee hedduu galaafatee qabeenya hedduunis barbadaa'ee namoonni hedduun qeef qabeenya isaaniirraa buqqifamanii rakkoo adda addaatiif saaxilamanii akka jirantu dubbatamaa ture. Jiraattonni godinaalee rakkoon nageenyaa jiru keessa jiraatan nagaan akka jiraatuuf hawwii guddaa akka qaban irra deddeebiin dubbachaa turuun isaanii ni yaadatama. Tibbana dhibbuma rakkoo nageenyaa kanarratti pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa kutaalee hawaasa adda addaa waliin lixa Oromiyaa godinaalee Wallaggaa keessatti mari'ataniiru. Jiraattonni marii kanarratti qooda fudhatan rakkoon nagaa amma mudate karaa nagaan hiikamuu qabaa jechuun kaasaniiru. Jiraattota godina Wallagga Bahaa keessaa magaalaa Naqamteetti kan marii kanarratti qooda fudhatan keessaa waa'ee nageenyaa irratti hawaasni wanta inni gaafate hawaasni yeroo baay'ee miidhamaa irra jira. Keessumaa lixa Oromiyaa irra jiru kuni rakkoo nageenyaatiin miidhamaa irra jira waan ta'eef hawaasni immoo isa kana miidhamaadha. Akkamittiin nu ilaalte mootummaan jedhanii gaafatanii hawaasa fakkeenyaaf rakkoo nageenyaatiin qe'ee isaanii irraa kan buqqa'anii guutummaa guutuutti qe'ee isaaniitti akka deebisnudha. Inni kan biraa immoo hawaasa kana amma kan buqqa'anii iddoo garaagaraa qubatanii jiran immoo achitti immoo hanga isaan qe'ee isaaniitti deebi'anitti immoo gargaarsi ta'uu jireenya isaanii akka inni itti fufu kan isaan goes immoo deeggarsi hin ta'aafi jedhamee jechuudha. Uummanni maal jedhee gaafate dhabdee hamaa kana maal ta'a yoo karaa nagaatiin furame mootummaan federaalaa akkuma kibba wajjin araara godhee biyya kanattis immoo araara yoo godhe maal ta'a jedhame gaaffii jedhamu ka'ee jechuudha. Akkuma isin jettanii biyya kanatti nus araara barbaanna. Har'ayyuu immoo isaan araara barbaadu yoo ta'e karri mootummaa ammayyuu banaadha. Godina Qeellam Wallaggaa magaalaa Damdoolloottis mariin kun gaggeeffameera jedhan jiraataan magaalaa Damdoolloo sagaleen Ameerikaa dubbise. Egaa garuu mariin kun yoo marii dhugaa ta'e mootummaanis dhuguma onnee isaarraa mariidhaaf qophaa'e ta'e wanta gaariidha. Qaamni kana jiru biyya kana keessatti namoota socho'an paartilee siyaasaa kan karaa nagaa qabsoomanis kan afaan qawweetiin qabsaanis namni nagaa hin barbaanne hin jiru hundumtuu mootummaan qophii ta'e hin mari'anne jedha. Yeroo baay'ee garuu wantooti kun akkasii kun hin milkaa'anii maaliif mootummaanis waan dhugaadhaa fi araara barbaada ta'e mootummaa keessa immoo namni wanta kana hin barbaanne jiraachuun dhabamu. Haa ta'utii nuyi Qeellam Wallaggaan keessumattuu biyyattii kana keessaa lixa Wallaggaa rakkoo hamaa dabarsaas jira. Kan namni hundumtuu ragaa ba'a. Wallagga jechuun namni gaafa dhaga'ullee gurraan illee ni sodaata. Nuti immoo keessuma jiraannaa hundumtuu nagaa barbaada. Keessattuu nuyi nagaa barbaanna. Maaf nagaa barbaanna? Haati ilmoosee gabaatti argattee akka nagaan galuu barbaaddi. Namni hojjetatee ijoollee isaa nyaachifatu hojii isaa hojjetatee akka nagaan galee jiraatu barbaada. Barsiisaan saayinsii siyaasaa Yuunivarsiitii Amboo Salamoon Tafarraa dhimma marii pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kutaalee hawaasa garaagaraa waliin lixa Oromiyaa godinaalee Wallaggaa keessatti gaggeessan maal akeekaa jennee gaafanne akkas jedhanii jiru. Yeroo darbee pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa kutaalee Oromiyaa adda addaatti marii gochaa turanii mariin kun keessattuu dhimma nageenyaatiin kan walaallateedha. Keessattuu mootummaan naannoo Oromiyaas ta'e mootummaa federaalaa rakkoo jiru karaa nagaatiin furuudhaaf ejjennoo mootummaa kan jijjiiramu ta'uusaa gaafa uummata Wallaggaa wajjin marii godhatan isuma kana ibsanii akka waliigalaatti garuu kun waan guddaadha. Waadaa galuu qofa osoo hin taane waadaa saniif wantoota barbaachisan fandamentaal ta'an bu'uura kaa'uun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif waraana sana keessatti manni baay'ee miidhamee jira, qabeenyi barbadaa'ee jira, lubbuun nama darbee jira, gaagamni siyaasaa guddaan ga'ee jira. Irra darbee immoo dippiloomaasii biyya kanaatiif illee biyya kanas akka balleessutti gahaa jira. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaas ta'e mootummaa federaalaa kanaaf kutannoo qabaachuu qaba. Warri hidhatee sochoosu immoo isa kanaaf nagaa furu akka ta'u. Obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantiin naannoo Oromiyaa gaaffilee dhimma nagaa waliin wal qabatanii hawaasarraa ka'aniif deebii kennaniin mootummaan nagaa waarawaa fiduuf hojjechaa akka jiru ibsuudhaan milkaa'ina kanaaf hawaasni tokkummaan akka dhaabbatu gaafataniiru. Obbo Shimallis mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoolee karaa nagaa marii fi mariitiin hiikuun nagaa mirkaneessuuf ejjennoo cimaa akka qabu ibsaniiru. Mootummaan ejjennoo kana hojiirra oolchuuf qophii ta'us ibsaniiru jechuun miidiyaaleen mootummaa biyya keessaa gabaasaniiru. Gama biraatiin ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteet Antooni Bilinken muummee ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahimad waliin dubbii bilbilaan taasisaniin walitti bu'iinsii fi rakkoon nageenyaa naannoo Oromiyaa keessatti deemaa jiruun Yuunaayitid Isteet yaaddoo qabaachuu ibsaniiru jechuun gabaafameera. Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra.